Nuwarani jenne koreno kekesa Barabazos binu baranda damne gubisa Jeda dura banko yo tikin ada tututtu kan jalatu Nanis kana dibe kanuma kan walinu dibe Bektu ma falaltu menati ma chalisi ma abna hanjatu Tanfalabau Tuduh malkanu makadatu Kena Rabbi Wagaba kekabadu Gungu meka forogu filatu mesai Ya Rabba kobori nirena turgai Macha ko ya gacha nagati sadira Bukana hodi o kana mudi nang kora ohogo Kanko kanke kume pali maliani kisi Simbala jimbake raji kanke Ada nuba sewa nugap si se amalike Disi narra amma yuma she kanjaba she danga darbe Disi narra ada tira duna je donne koraji narge Disi narra Manjabate salbisi Buli yero manawati Kuka kalen kabaela Ojala tuko buraki Benungala Herongese Namachila mivarse Hirabu malarabu Omna chip sayani kofa Anadib dao bijirata karako radenta Mario nadifte Sundava chimbake Anin barbadu Sundava chimbake Ibidone boy Chimbake Jala ladamsa Sundava chimbake Sundava chimbake Atof maleni Sundava chimbake Nadage Sundava chimbake Nabinara Sundava chimbake Fatadema ulan iti daboza terasitti dama Sinan alota flafena lorati dame ulan komita kota morayo siwame agege Mekam tu foni wargafana Simbafa chimbake Isi narra Simbafa chimbake Mali farjati ababonge Nyama waldamna Simbafa chimbake Ma waldamna Simbafa chimbake Dirana hakonna wami Yo zambitav mirgalada Isu hadur makiti boni Namnota atu machala Benungala Herongese Lamachila mi farse Hirabu malarafa Omna chip sayani kofa Anadib dao bijirata karako radeta Osma marubur sarra karagala demuti akuma tasa adero kana tuzne biro kunne inni sikure bareda nakorun ke sab kabeto ma loga nakorta aye akam de tan aja wala no nikam asgin ne bareda no nikam sana kam de warnonni mo mujjabade di aye
Numa maayimmaayisa afaan Oromoo namni tokkicha maayimmaayisa sadii fi qabaa janiiti. Akkasuma maayimmaayisa kana gaanuti manguddoo teenya bira dhayineeti. Maayimmaayisa waan beeknu irraa barannaa inni barumsuma deemnuu si maayine si gorree. Bareeda maayimmaayisa jira. Jira maayimmaayisi hedduu jira. Ifiifuu duutimaa ifuuti. Suni jira maayimmaayisa. Ifiifuu duutimaa ifuuti. Ifiifuu duutimaa ifuuti. Anga barreessituu xiyya takka achitti hin dhiiseensa. Mee barreessi dafi. Al kobbee banda. Siifan kan fiiti. Siifan laata. Ifiifuu duutii maa ifuuti. Ifiifuu duuti. Maa ifuuti. Maa ifuuti. Ifiifuu duuti. Maa ifuuti. Maa fi ifuuti. Barreessanii qalama wanni kutaa keessatti hin dhiiseensa. Bakkaan darbeen beeku. Ati gaafa qormaataatu mana dhiiftee dhuftaan. Re'eettiin haadha kuttee jennaan ofittuu gabaabsitee. Re'eettiin haadha kuttee jennaan Ofittuu gabaabsitee. ofittuu gabaabsitee. Hayyee mee nu dabali. Bayitu malee saree jalliqanii. Bayitu malee saree jalliqanii. Saree jalliqanii. Maayimmaayisonni keenya kana inni jabeeffadha akka gaariitti. Amma sadii barreeffanne. Bayitu malee saree jalliqan jechuun. Akka gaarii qabachuu qabdu. Ifiifuu guutuu fuutii. Ifiifuu kutti. Gabroonfataan ifiifuu kutaa. Jechuudha laalii kan isiidha. Bayitu malee saree jalliqanii amma gabroomni bara 150 gabroomni. Amma booda bayitu malee saree jalliqanii hin ejjenne jechuudha. Ittiin haa ta'utti ennaan ifittuu gabaabsitee hoga kana saba keenya miidhan kana isaanumaan rakkoo ifitti uume sabni akkuma isaan miidhaatti jabeessaniini sabni ol ka'ee oowwaa deemu jiraanii gartaniini kanarraa ja'an. Ittiin haa ta'utti ennaan ifittuu gabaabsite jechuun miidhaan isaan saba Oromoo irraan gahan isaanuu sossoosaa jiranii gartaniini yommuu kunni sossoosaa jirti laa bakarraa. Kanaafuu jabaadhaa waan keessan jabeeffadhaa. Qaraatii keessan irra jabaadhaa nama qaadheetu sadarkaa. Wanni ijoolleen qeerroon akkana lafaa haatiidhaa kan akkamitti shitaa jirtuuf barnoota keessa waa gataman isin barnoota kana jabeessaa. Suuratti keessaniin barsiisa. Sorgoo fi sookoo ciroo hirkataa jaanii faanu dara nuti afaan Oromoo kana waa hedduu jira bakka sana. Nuti hiikaa isaa yoo gartee nu gaggaafatanis hiikaa dilas nu galuu baatus maayimmaayisa nuun jedhani isa ni geessinaa boruus yeroo maraa'u ni dhufna. Galatoom. asumas dhufnee waan takka takka si gaggaafna. Nu jiraatu abbo. Hayyee gaa. Barmootan kenneef kanas warra fudhatee gartee sadarkaa ga'u rabbi haa godhu ijoollee tanas rabbi haa jajjabeessu qeerroo tana rabbi mataa nu haa bulchu isumaan rabbi keessaa nu haa baasu qeerrumaa gatanaanii qeerroon tiyyoo jabaattee naa baratte sadarkaa numa geesse kaayyoon teenyas galma ga'uun isii waan hin oolamne qeerroon waa hedduu dalagu jirti dalagaa qeerroo tanas rabbi galmaan Ananamita Jalala Kenya Laka Jijirta Aye Kanan Barbado Betanadi Abinara Zimbabwe Zimbabwe
kanaa bahu tulluuf malkaan uumaa kadhadhu hireen kennaa rabbiiti waaqa abbaa kee qabadhu.